لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaalatamtoota ummata muslimaa bakka maratti argamtan nageenyi keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa isin dhaqqabu. Eyyen keessumaan keenya dheengaddaa simanne har'a kunoo galuudhaaf imala isaanii fe'achaati kan isaan argaman. Kan keessa milkaa'ee kan hin milkoofnes akkuma jirutti jechuudha. Baatii Ramadaanaa kaleessa hawwii guddaadhaan eegaa turre saffisaan nurra kutuuratti argama. Baatii Ramadaanaatti aanuudhaan ji'oota muraasa booda kan seenu ammoo baatii hajjii, baatii keessa musliimoonni addunyaa kallattii tokko irra hiriirantu fuuldura keenyatti dhufaa jira. Uummanni musliimaas bahaa fi lixa irraa, kaabaa fi kibbarraa gara tokko deemuudhaaf yeroo ammaa haal dureewwan barbaachisan guuttachuu irratti argama. Kana dura akkuma beekamu galmeen hajjii kan eegalu yeroo hajjiidhaaf ji'oonni muraasni hafanidha. Haa ta'uti garuu bara kana ministeerri hajjii fi umraa biyya Saudi Arabiyaa dursitanii galmeessuu qabdu, dursitanii wanni hunduu xumuramee eeguu qabu jechuudhaan ibsa baasetii kan inni ture. Egaan ummata muslimaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan dhimma hajjiis haa ta'u dhimma islaamummaa irratti kan hoogganu manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa ministeera hajjii fi umraa waliin walii galuudhaan erga waliif mallatteessanii booda yeroo galmeen hajjii itti xumuramu murteessuudhaan galmee eegaleeti kan inni jiru. Galmee eegaluu qofa osoo hin taane yeroowwan galmee hajjii bara 2017tiif kennaman marsaan jalqabaa xumuramuudhaan egaa uummanni keenya hin hubanne, uummanni keenya ammallee itti hin dammaqne, yeroon galmee kana dura beekamee fi amma itti jiru kun wal dhaba waan ta'eef hubannoon uummata keenyaa ammallee gadi bu'aadha jechuudhaan manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa ministeera hajjii fi umraa waliin mari'achuudhaan guyyoonni muraasni dabalamaniiti kan isaan jiran. Egaan buufata galmee hajjii bara 2017 iddoo adda addaatti jiran waliin dubbachaati wal qunnamaati kan turre. Isaanis kan nuuf kaasan uummanni keenya ammallee hubannoo gahaa hin arganne, yeroon siichi ammallee yeroo qabne jechuudhaan duubarraa harkifachaa jiru yaada jedhu kaasaati kan isaan jiran. Haa ta'uti garuu yaadni kun sirrii miti. Yeroo kanatti guyyoota muraasa qubaan lakkaa'amanidha galmeen hajjii bara 2017 xumuramuudhaaf kan nu hafe. Kanaaf ummanni rabbiin carraa keessan hiree keessan hajjii bara 2017 gochuu isiniif taasise galmeen kun osoo hin xumuramin gara buufata galmee deemtanii galmaa'uun isinirraa eegama jechuudha. Wantoota galmeef isin barbaachisu daftanii guuttattanii gara buufata galmee naannoo keessanitti argamanitti deemuudhaan galmaa'uu dandeessu. Akkuma beekamu manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa dhimma hajjiitiin wal qabatee wantoota inni fooyyessaa dhufe keessaa tokko dhimma galmeeti. Galmeen kana dura walumaa galatti kan galmaa'amu mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa waajjira isaa guddaa magaalaa Finfinneetti argamu qofatti ture. Amma garuu kana fooyyessuudhaan namni martuu bakka isatti dhiyaatu, iddoo isatti dhiyaatutti akka galmaa'uuf akka biyyaatti buufanni galmee 30tu qophaa'anii jiru. Akkasumas naannoo Oromiyaa keessas buufanni galmee akkaataa walitti dhufiinsa, akkaataa walitti hidhamiinsa hawaasichaa ilaaluudhaan iddoon galmee murtaa'ee iddoo adda addaatti galmeeffamaati kan inni jiru. Kanaaf buufata galmee deemtanii galmaa'uun isinirra jiraata jechuudha. Kan lammaffaa ammoo sistema galmee kallattii onlaayinii gochuudhaan kallattii sistema kana kan dura turerraa haala fooyya'aa fi ammayyaatti jijjiiruudhaan galmeen kun galmeeffamaati kan inni jiru. Egaan buufata galmee mooyalee ilaalleeti kan itti turre isaanis suuraadhaan buufanni galmee isaanii maal akka fakkaatuu fi salaata jumaa irrattillee ummanni dhufee akka galmaa'uuf ergaan isaan dabarsan kana fakkaata akkuma suuraa irratti argaa jirtan jechuudha. Viidiyoo gabaabaa boodarra aanseen isin biraan ga'a. Kan lammaffaa ammoo suuraa buufata galmee isaanii kan nuuf ergani galmeerra jirraa haaluma gaariidhaan uummanni keenya sirmaatee galmaa'aa jirra kan nuun jedhan giddugala buufata galmee magaalaa Jimmaati. Giddugalli buufataa kun godina Jimmaa guutuu walitti qabata. Akkasumas ammoo godinoota ollaa jiran kan akka Ilubaaboor, kan akka Buunoo Beddellee fi kanneen kana fakkaatan ollaa sanatti argamanis kan of jalatti hammatudha. Buufanni galmee keenyaa kana fakkaata. Manni maree dhimmoota islaamummaa magaalaa Jimmaas bifa kanaan waajjira isaa ijaaraati kan inni jiru. Waajjira isaa keessaa kutaa tokko mijeessee
akka galmee hajjii bara 2017tiif ta'utti iddoo mijeessee galmeessitoota hajjiitiif gumaacheti kan inni jiru waajjira haarawaa ijaarrataati kan inni jiru kaka'umsa mataa isaatii fi humnuma hawaasicha magaalaatiin jechuudha. Buufata galmee kan Mooyaalee fi kan magaalaa Jimmaatiin alatti buufataaleen galmee kan naannoo Oromiyaa baay'eetu jiru. Irra hedduu isaanii qunnamuuf yaaleetan ture. Isaan kan bilbila kaasanii ergaa keenya dhagaaniiti kan isaan jirani kan ammoo bilbilli isaaniillee kan nuuf hin baane jira. Kanaaf isinis bakka jirtanitti akkamitti galmeessaa jirtu maal fakkaata kan jedhu suuraadhaan haa ta'u viidiyoodhaan haa ta'u nu biraan geessu hawaasni keenya hubannoo gaa argate yeroo galmeedhaaf kaa'ame keessatti deemee akka galmaa'uuf hojii guddaatu isinirraa eegaman isiniin jedha. Egaan galmeen hajjii bara 2017 xumuramuudhaaf guyyoota muraasatu hafe namni rabbiin hiree keessan hajjii bara 2017 isiniif godhe daftanii guyyoota muraasa hafan kana keessatti akka galmooftan isiniin jedha. Odeeffannoo kana isin biraan ga'a kan isin faana ture ani Toofiq Tamaami. Yeroo adda addaatti wal qunnamnee dhimma hajjiitiin wantoota wal qabatan odeeffannoo fi akkasumas hubannoo kan waliif kennaa deemnu ta'a. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.